akkam jirtu barattoota nagaa keessanii baga nagaa taatan barattoota barnoota keenya guyyaa irraa osoo eegaliin duramee yeroo darbe waa'ee maalii akka baranne ni yaadattu tole mee barnoota keenya yeroo darbee xiqqoo keessa deebuudhaan gara barnoota keenya guyyaa har'aatti dabarra barattoota yeroo darbe waa'ee danaalee ji'oomeetirii fi safaraa kan jedhu barannee turre danaalee ji'oomeetirii jechuun maal kan jedhu ji'oomeetiriin jecha giriikii ji'oo fi meetir jedhu irraa akka dhufe ji'oo jechuun lafaa fi meetir jechuun safaruu akka ta'e fi yaadrimee ji'oomeetirii jedhu giriikonni lafa safaruudhaaf itti gargaaramaa akka turan yeroo darbe barnoota keenya yeroo darbe keessatti baranneerra yaadrimeen kun yeroo hammaa danaalee ji'oomeetirii bakka lamattiin akka qoodaman ibsuudhaan ka'umsa barumsa ji'oomeetiriitiif sababa ta'ee barnoonni ji'oomeetirii akka baratamu ta'eetiin jira kanaaf ji'oomeetiriin bakka lamattiin akka qoodamu isaanis ji'oomeetirii diriiroo fi ji'oomeetirii jaboo akka jedhaman ji'oomeetirii diriiroo jechuun danaalee warra fuula tokkorraa hin jiran yookaan immoo dheerinaa fi dalgee qofa warra qaban akka ta'an akkasumas ji'oomeetirii jaboo jechuun danaalee warra fuulota adda addaa qaban dirra cinaachaa fuula cinaachaa warra qaban akka ta'an yeroo darbe barnoota keenya keessattiin barannee turre itti aansuudhaan waa'ee rogarfeewwanii fi akaakuu rogarfeewwanii baranneera rogarfee jechuun danaa salphaa cufaa roga afur qabu akka ta'e isaanis fakkeenyaaf tiraapiziyeemii rektaangilii rombasii iskweerii isaan kun fakkeenyota rogarfeewwanii akka ta'e yeroo darbe ilaalleera achi jalattiin waa'ee tiraapiziyeemii ilaalleetiin turre tiraapiziyeemii jechuun maal tiraapiziyeemii jechuun rogarfee roga afur qabu kan cimdii rogoota isaa jiran keessaa cimdiin tokko qofaan waltarree akka ta'e rogoonni isaa warri waltarree ta'an sun immoo hundeewwan tiraapiziyeemii akka jedhaman rogoota tiraapiziyeemii keessaa immoo warri waltarree hin taane miilota tiraapiziyeemii akka jedhaman yeroo darbe barannee turre akkasumas barnoota tiraapiziyeemii wajjii wal qabate yeroo darbe baranne keessatti addaan fageenyi hundeewwan tiraapiziyeemiin lamaan gidduu jiru olee yookiin iroo akka jedhamu yeroo darbe barnoota keenya keessattiin baranneera kan biraa tiraapiziyeemii wajjii wal qabsiifnee yeroo darbe kan baranne tiraapiziyeemiin miilonni isaa wal qixa ta'e tiraapiziyeemii ayisoosileesii akka jedhamu tiraapiziyeemii ayisoosileesii keessatti kofoonni hundeewwan tiraapiziyeemii sanaa wal qixa akka ta'an akkasumas saarbiiwwan tiraapiziyeemii ayisoosileesii wal qixa akka ta'an barnoota keenya yeroo darbee keessattiin barannee turre barattoota barnoonni keenya yeroo darbee kana yoo fakkaatu har'a immoo mata duree kan biraa rogarfeewwanii wal qabatu qabadhee isinii dhiyaadheera mata dureen sunis paaraleeloogiraamii kan jedhu paaraleeloogiraamii jechuun maali akkuma hiikoon isaa jedhu paaraleeloogiraamii jechuun rogarfee jedha rogarfee cimdooliin rogoota fuullee lamaan waltarree ta'an paaraleeloogiraamii jedhamu fakkeenya danaan kun danaa paaraleeloogiraamiiti paaraleeloogiraamii kun maqaansaa a b c d jedhama paaraleeloogiraamii a b c d keessatti cimdooliiwwan rogoota lamatu jira rogoota cimdii lamatu jira cimdooliiwwan kun warri walii fuullee jedhan waltarree fi walitti galoodha akkasumas paaraleeloogiraamiin kun saarbiiwwan lama qaba kanaaf mee amaloota paaraleeloogiraamiin akkuma waliigalaatti qabu itti fufnee ni ilaalla paaraleeloogiraamii a b c d keessatti paaraleeloogiraamiin nuti armaan olitti ilaalle paaraleeloogiraamii a b c d jedhama paaraleeloogiraamii kana keessatti rogni a b fi rogni d c waltarreedha akkasumas rogni a d fi rogni b c rogoota waltarree jedhamu kan itti aanee jiru immoo sararri dhaabbataan aacaa fi sararri dhaabbataan baadaan immoo saarbiiwwan paaraleeloogiraamii aabaacaadhaa jedhamu kanaaf waa'ee paaraleeloogiraamii walumaa galattiin amaloonni isaa waliigalaa maayini paaraleeloogiraamiin roga arfee ta'ee amala akkamii qaba isa jedhu waliigalatti yoo ilaalle amaloota waliigalaa paaraleeloogiraamii kan jedhu kana galattiin ilaalla cimdooliin rogoota fuullee walitti galoo fi
wal tarreedha. Akkuma jalqaba kaasne paaraleeloogiraamii aabaa caadaa kenname keessatti rogoonni wal fuullee jiran, rogoonni warri wal fuullee jiran kun wal tarreedha. Akkasumas immoo walitti galoodha. Safarri isaanii wal qixa jechaadha. Fakkeenyaaf roga aabaa fi rogni daacaa kun, rogni aadaa fi rogni baacaa kun wal tarreedha. Akkasumas immoo walitti galoodha. Amalli inni lammaffaan cimdooliin kofoota fuullee walitti galoodha. Paaraleeloogiraamiin kofoota keessaa 4 qaba. Kofoonni keessaa sun warri wal fuullee ta'an walitti galoo yookaan safarri isaanii wal qixachaan. Kofni fakkeenyaaf A fi kofni C safarri isaa wal qixa. Kofni D fi kofni B safarri isaa wal qixa. Kanaaf kofoonni walii fuulleen walitti galoo jedhamu. Amalli inni sadaffaan kofootni maddii paaraleeloogiraamii kofoota hirkooti. Kana jechuun kofoota maddii kan jennuun kofootni rogoota wal maddii gidduuttiin uumaman lama warri wal maddii jiran kofoota hirkooti. Ida'amni isaanii digirii 180 jecha. Kan itti aanee jiru saarbiiwwan paaraleeloogiraamii tuqaa walakkeessaa irratti wal qaxxaamurudha. Paaraleeloogiraamii kana keessatti saarbiiwwan lamatu jira. Saarbiiwwan kun tuqaa A irratti wal qaxxaamuru. Tuqaan A kun tuqaa walakkeessa saarbiiwwaniiti jechaadha. Kanaaf saarbii kana keessatti sararri D'dhaa hamma E'tti jiru wal qixa, sarara B'dhaa hamma E'tti jiru faana wal qixadha. Akkasumas sararri A'dhaa hamma E fi C'dhaa hamma E'tti jiru kun wal qixa. Kanaaf paaraleeloogiraamii kana keessatti saarbiiwwan isaa tuqaa walakkeessaa irratti wal qaxxaamuruu isaanii hubanna jechaadha. Mee kana faana amaloota paaraleeloogiraamii kana faana wal qabsiifnee gaaffii shaakalaa tokkoon isin kennaa hojjechuudhaaf qophaa'uu qabdu jechaadha. Amma namni kamiyyuu baruulee isaa qabatee gaaffii kana shaakaluu qaba. Gaaffii tokkoffaan paaraleeloogiraamii aabaa caadaa keessatti yoo safarri kofa A digirii X fi safarri kofa B digirii 2 X digirii hir'isuu 30 ta'e safara kofa B lakkoofsaan ibsi jedha. Gaaffii kana hojjechuudhaaf dura paaraleeloogiraamii aabaa caadaa sana isa fakkiisaa durbaa sana yaadachuu qabdu yookaan immoo fakkiisaa sana kaafachuu qabdu. Kanaaf furmaata gaaffii kana hojjechuudhaaf gara furmaataatti adeemne kofa A ida'uu kofa B digirii 180 paaraleeloogiraamii jalqaba laalle keessatti paaraleeloogiraamii fakkeenyaaf paaraleeloogiraamiin akka kana jedhu yoo jiraate kun A'dha yoo ta'e inni kun B yoo ta'e kun C fi kun D'dha yoo ta'e safarri kofa A asitti X digirii safarri kofa B ammoo asittiin nuu kennameera. Kofoonni kun lamaan kofoota maddii waan ta'aniif ida'amni isaanii digirii 180 ta'a jechaadha. Kanaaf kofa A ida'uu kofa B digirii 180 walitti daana jechaadha. Walitti yeroo idaane dhumarrattiin safarri kofa A digirii 70 ta'a jechaadha. Kanaaf safara kofa B argachuudhaaf maal goonaa gatii X isaa arganne sana bakka X buufnee dhumarrattiin kofni B digirii 110 ta'a. Gaaffii kana bifa kanaatiin shaakaluu qabdu. Gaaffii lammaffaa amaloota paaraleeloogiraamii wajjin wal qabatee kenname. Paaraleeloogiraamii aabaa caadaa keessatti yoo sararri aabaan 7 X hir'isuu 4 fi caadaan paaraleeloogiraamii aabaa caadaa keessatti jechaadha. Aabaa caadaan kun paaraleeloogiraamiidha waan ta'eef aabaan nuu kennameera. Caadaanis 2 X ida'uu 21 ta'an dheerina aabaa fi caadaa lakkoofsaan barbaadi jedha. Kanaaf sararri kunii fi sararoonni kun rogoota waliif fuulleedha. Dheerinni rogoota waliif fuullee paaraleeloogiraamii immoo wal qixa waan ta'eef himoota kana lamaan wal qixxeessuudhaan gatii jijjiiramaa kan gatii X argannee sana booda gatii dheerina roga sanaa shallagna jechaadha. Kanaaf aabaan wal tarree caadaa waan ta'eef aabaa fi caadaan wal qixadha. Maaliif wal qixa? Rogoonni paaraleeloogiraamii wal tarree fi walitti galoo waan ta'aniif jechaadha. Kanaaf dhima jalqaba nuu kenname sana
dhimma rogoota bakka buusana maal goonaa wal qixxeessina. Erga wal qixxeessine booda dhumarratti gatiin xaa 5 ta'a. Gatiin xaa 5 ta'a. Kanaafuu sararri aabaa yookaan immoo rogni aabaan 7 baay'isuu 5 hir'isuu 4 31 fi caadaanis 31 ta'a. Kanaaf amaloota paaraaleeloogiraamii keessatti akkuma ilaalle paaraaleeloogiraamii jechuun rogarfee cimdoolii rogoota fuullee wal tarree fi walitti galoo ta'an ta'uusaa asirraa hubannaa jechaadha. Asirraa hubannaa. Kanaaf gaaffileewwan paaraaleeloogiraamii wajjii wal qabatanii kitaaba keessan irra jiran bifa kanaatiin shaakala. Bifa kanaatiin shaakaluu qabdu. Kan itti aansee jiru mata duree paaraaleeloogiraamota addaa kan jedhudha. Barattoota paaraaleeloogiraamii addaa jechuun maal? Jecha paaraaleeloogiraamii addaa jedhu kanaan dura dhageessanii beektu? Tole. Paaraaleeloogiraamota addaa kan jedhaman eenyu fa'i? Akkuma asirratti ibsame rektaangilii, iskweerii fi rombasiin rogarfee ta'anii paaraaleeloogiraamota addaa jedhamu. Rektaangilii, iskweerii fi rombasiin paaraaleeloogiraamota addaa akka jedhaman maaliif kan taasise maaliif ta'an? Sababiin isaas amaloota paaraaleeloogiraamiin qabu hunduma qabaatanii dabalataan irratti amala mataa isaanii waan qabaniif. Kanaaf isaan kun paaraaleeloogiraamota addaa jedhamu. Paaraaleeloogiraamota addaa jedhamu. Mee achi keessaa rektaangilii fudhannee haa ilaallu. Rektaangilii. Rektaangiliin paaraaleeloogiraamii kofti isaa tokko kofa sirrii ta'edha. Kanaaf jalqaba rektaangiliin maalinni paaraaleeloogiraamiidha jechaadha. Paaraaleeloogiraamii ta'ee amalli isaa inni jalqaba inni addatti inni qabu maalinni kofa isaa keessaa tokko kofa sirrii ta'uu qaba jechaadha. Kanaaf rektaangilii aabaa caadaa kana keessatti fudhannee ilaalle rektaangiliin kun rektaangilii aabaa caadaa jedhama. Rektaangilii kana keessatti kofoonni isaa keessaa hundi kofa sirriidha. Kanaaf rektaangiliin paaraaleeloogiraamii kan inni jedhameef rogoonni isaa wal fuulleen wal tarree walitti galoodha. Kanaaf amaloota paaraaleeloogiraamii qabu irratti dabalataan amala mataa isaa waan qabuuf paaraaleeloogiraamii addaa jedhame jechaadha. Amalli inni addatti qabus kofni isaa keessaa kofa sirrii ta'uu isaati jechaadha. Amaloota waliigalaa rektaangilii. Rektaangiliin amaloota waliigalaa kan mataa isaa danda'e qaba. Rektaangilii aabaa caadaa keessatti rektaangilii armaan olitti ilaalle aabaa caadaa keessatti cimdooliin rogoota fuullee walitti galoo fi wal tarreedha. Rogoonni isaa fuulleen wal tarree fi walitti galoodha jechaadha. Cimdooliin kofoota fuullee walitti galoodha. Kofoonni isaa fuulleen walitti galoodha. Safarri isaanii wal qixa jechaadha. Kan itti aanee jiru kofootni rektaangilii walitti aanan kofoota maddii yookaan kofoota hirkooti. Kofoota wal cinaa jiran kofoota rektaangilii warra wal cinaa jiran yoo walitti daane ida'amni isaanii digirii 180 ta'u. Kanaaf kofoonni maddii rektaangilii ida'amni isaanii kofoota hirkoo jennaan jechaadha. Saarbiiwwan rektaangilii tuqaa walakkeessaa irratti wal qaxxaamuru. Rektaangilii armaan dura ilaalle keessatti saarbii 2 qaba rektaangiliini. Saarbiiwwan kun tuqaa O irratti wal qaxxaamuranii. Kanaaf saarbiiwwan kun tuqaa walakkeessaa irratti wal qaxxaamuran jechaadha. Inni kunis amala rektaangilii keessaa isa tokkodha. Kofootni rektaangilii hundi kofa sirriidha. Amalli isaanii tokko. Kofoonni rektaangilii hundi isaa kofa sirrii ta'uusaa. Saarbiiwwan rektaangilii walitti galoo ta'uusaa. Rektaangiliin saarbiiwwan 2 yoo qabaateyyuu dheerinni saarbiiwwan isaa wal qixadha jechaadha. Kanaaf saarbiiwwan rektaangilii walitti galoo ta'uusaa hubanna jechaadha. Kanaaf walumaa galatti amaloonni waliigalaa rektaangilii isaan kana yoo ta'an gaaffileewwan isaan kana wajjin wal qabatanii jiran kanneen kitaaba keessatti jiran shaakalaa fakkeenya gaaffii tokko asittiin fudhanneet ni ilaalla. Gaaffii tokko rektaangilii aabaa caadaa keessatti dheerinni saarbii aacaa 6 xaa hir'isuu 2 fi dheerinni saarbii baadaa 4 xaa ida'uu 2 yoo ta'e gatii xaa barbaadi. Kanaaf amala waliigalaa rektaangilii irratti hundaa'uudhaan gaaffii kana yeroo hojjennu aacaa fi baadaan keenya saarbiiwwan rektaangiliiti. Saarbiiwwan rektaangilii immoo walitti galoodha waan ta'aniif hima kana maal goona wal qixxeessina. Hima kana wal qixxeessuudhaan furmaata ibsama kanaa barbaanna jechaadha. Furmaata
tokko aacaan walqixa baadaati. Maaliif? Saarbii waan ta'aniif. Isaan kun lamaan saarbii rektaangilii waan ta'aniif. Amaloota waliigalaa rektaangilii irraa saarbii rektaangilii walqixa waan ta'eef jecha. Kanaaf 6 hir'isuu 2 walqixa 4 da'uu 2ti. Ibsamana kana furmaata yoo barbaannu gatiin xaa 2 ta'a jechaadha. Isa kana bakka buusuudhaan tokko tokkoon saarbii rektaangilii kana amma akka dheeratu asirraa murteessuun ni danda'ama jecha. Barattoota gaaffiiwwan amaloota rektaangiliidhaan wal qabatanii kitaaba keessan irra jiran fakkeenya kana irratti hundaa'uudhaan shaakala. Kan itti aanee jiru paaraleelogiraamota addaa keessaa inni tokko rombasii. Rombasiin maal? Rombasiin paaraleelogiraamii rogootni maddii 2 walitti galoo ta'edha. Kanaaf rombasiin akaakuu warra garfee keessaa isa tokko ta'ee rogoonni isaa maddiin warra walqixa ta'e jechaadha. Yookaan karaa biraa rogoonni isaa hundi kan walqixa ta'e jechaadha. Rogarfee rogoonni isaa hundi walqixa ta'e rombasii jennaan jechaadha. Kanaaf fakkeenyaaf asitti fakkii irratti kan ilaallu kun rombasii jedhama. Rombasiin kun maqaan isaa rombasii aabaa caadaa jennaani. Tuqaalee fiixee irra jiran kanaan mogaasna jechaadha. Rogni aabaa fi rogni daacaa waltarreedha. Baacaa fi immoo aadaan waltarree fi walitti galoodha jechaadha. Kanaaf asirraa rombasii armaan olitti ilaalle kana keessatti aabaa caadaan rombasiidha. Kanaaf rogoonni aabaa, baacaa, caadaa fi aadaan rogoota jedhamu isaan kun maqaan isaanii maal inni rogoota jennaan. Sarara aacaa fi baadaan immoo saarbiiwwan rombasii jedhamu. Amaloota waliigalaa rombasii. Akkuma rogarfeewwan isaan biroo rombasiinis amaloota mataa isaa danda'e ni qabaata. Amaloota waliigalaa rombasii keessaa inni jalqaba cimdooliin rogoota fuullee walitti galoo fi waltarreedha. Rombasiin akkuma rektaangilii roga 4 qaba. Kanaaf rogoonni isaa warri wal fuullee ta'an walitti galoo fi waltarreedha. Cimdooliin kofoota fuullee walitti galoodha. Kofoonni isaa fuulleen walitti galoodha. Kofootni rombasii walitti aanan yookaan kofootni maddii kofoota hirkooti. Ida'amni kofoota maddii yookaan immoo rogoota wal maddii ta'aniin kofootni uumaman walitti yoo ida'amni isaanii digirii 180. Kan biraa amaloota rombasii keessaa saarbiiwwan rombasii tuqaa walakkeessaa irratti wal qaxxaamuru. Akkuma jalqaba kan rektaangilii ilaalle rombasiinis saarbiiwwan 2 qaba. Saarbiiwwan isaas immoo tuqaa walakkeessaa irratti wal qaxxaamuru. Fakkeenyaaf rombasii aabaa caadaa kana keessatti bakki kun tuqaa walakkeessaati. Tuqaan kun oon gadi siqxee bakka kanattiin oon yoo jiraatte iddoon oon jirtu kun ishiin oon kun jechaadha. Bakka inni kun oon yoo ta'e oon kun tuqaa walakkeessaati jechaadha. Tuqaa walakkeessaati. Kanaaf safarri dheerina isa kanaa fi kan kanaa walqixa. Isaan kun lamaan immoo walqixa jechaadha. Walqixadha. Kanaaf asirraa kana hubanna jechaadha. Kanaaf ammas amaloota waliigalaa rombasii kan ta'e rogootni rombasii hundi walitti galoodha. Rombasii rogoonni isaa hundi maanni safarri isaa walqixadha. Kan biraa rogootni rombasii kana ilaalleerra saarbiiwwan rombasii kofa keessa darban walqixxeetti hiru. Rombasiin akkuma jalqaba kaafne saarbiiwwan 2 qaba. Saarbiiwwan kunis immoo kofa kana walqixatti qooda jechaadha. Kofa ishii kana walqixattiin qooda. Fakkeenyaaf safarri kofa kana osoo waliigalli isaa 60 digirii yoo ta'e saarbiin ishiin kun kofa kana bakka walqixatti qooddi jechaadha. Bakka walqixatti yeroo qooddu ishiin kun meeqa taate jechaadha? 30 digirii. Ishiin kunis 30 digirii taati jechaadha. Digirii 30 taati jechaadha. Akkasumas saarbiin baadaanis akkuma kana jechaadha. Akkuma kanadha. Kanaaf amaloota rombasii irraa kan hubannu keessaa inni tokko isa kanadha jechaadha. Saarbiiwwan rombasii kofa keessa darbu walqixxeetti qoodu. Kan biraa saarbiiwwan rombasii waliif perpendicularidha. Saarbiiwwan rombasii walii isaaniif perpendicularidha. Asittiin kofa sirrii uumuudhaan wal qaxxaamuru jechaadha. Bakka kanattiin
digirii 90 uumuudhaan asiinis digirii 90 karaa kanaanis digirii 90 asiinis digirii 90 walittiin 360 jechaadha. Kanaaf inni kun amaloota waliigalaa rombasii jennaani. Rombasiin walumaa galattiin amaloonni waliigalaasaa kana fakkaata. Gaaffii amaloota rombasii wajjin wal qabatee isinii kenne tokko jira. Gaaffileewwan hafan kitaaba keessan irraa ni shaakaltu kanasi. Gaaffii tokkoffaa rombasii aabaa caadaa keessatti yoo safarri roga aabaan 6 seentimeetirii ta'e gatii safara rogoota hafanii barbaadi. Gaaffii kana hojjechuudhaaf jalqaba amala rombasii beekuu qabna. Rombasii keessatti rogni tokko nu kenname, rogni isaa hunduu walqixa waan ta'eef rogoonni warri hafan hundi isaanis 6 seentimeetirii ta'u jecha. Kanaaf rogni rombasii tokko 6 seentimeetirii yoo ta'e kanneen hafan barbaadi yoo jedhe rogootni rombasii walitti galoo waan ta'eef rombasii rogarfee rogoonni isaa hundi walqixa ta'e waan ta'eef rogoonni isaa hunduu 6 seentimeetirii ta'u jecha. Inni lammaffaan rombasii aabaa caadaa keessatti yoo safarri kofa tokko 65 digirii ta'e kofoota hafan barbaadi. Dhimma kanaaf furmaata barbaaduudhaaf fakkeenya rombasii osoo kaafne rombasii fakkeenya rombasiidhaa jennu kana fakkeenya rombasii kun rombasiidha haa jennu. Rombasiin kun rombasii a ba ca daati yoo ta'e rombasii kana keessatti kofa gosa lamatu jira. Kofoonni waliif fuullee rombasii walitti galuu akka ta'an amaloota waliigalaa rombasii keessatti ni ilaalleerra. Kofni kunii fi immoo kofni inni kun walitti galoodha jechaadha. Amma asirratti kan nu kenname digirii 65dha. Kofoota rombasii kana keessaa digirii 65 kan safaru isa kamii jennee isa kana murteessuu danda'uu qabna jechaadha. Kofoota rombasii kana fudhannee ilaalle kofni inni kun baay'ee bal'aa waan ta'eef digirii 90 ol safara. Kanaaf isaan kun lamaan digirii 65 sana keessatti hin kufan jechaadha. Kanaaf kofoota rombasii keessaa digirii 65 sana ta'uu kan qabu yookaan isa kana yookaan isa kanadha jechaadha. Kanaaf fakkeenyaaf kun digirii 65dha yoo ta'e ida'amni kofoota maddii rombasii immoo digirii 180 yookaan immoo kofoonni maddii rombasii hirkoo waliiti waan ta'eef isaan kana lamaan walitti daaneet kana booda kofoota hafan argachuu dandeenya. Fakkeenya akkuma asirratti kenname furmaata yeroo barbaannu meexaan kofa maddii kofa digirii 65 haa ta'u. Kofa maddii waan ta'eef xaa digirii ida'uu 65 digiriin keenya digirii 180 maaliif kofoota maddii waan ta'aniif. Ida'amni kofoota walii maddii digirii 180 waan ta'eef kanaaf kan walirraa dhibne meeqa argannaa digirii 115 argannaa jecha. Digirii 115 kun kan kofa isa bal'aati jecha. Kofa saddoo kana yookaan isa kana ta'a jecha. Isaan kun lamaan immoo safarri isaanii walqixa waan ta'eef tokkoosaa fudhan. Kanaafuu kanneen hafamtu meeqa ta'u inni kunis 65 fi inni kun 115 ta'a jecha. Barattoota gaaffileewwan akka kana kanneen kitaaba keessan irra jiran gaaffileewwan rombasii fi amala isaa wajjin wal qabatan kitaaba keessan dubbisuudhaan shaakalaa. Kan itti aanu iskweerii. Iskweeriin paaraleelogiraamota addaa keessaa isa tokkodha. Iskweerii jechuun maali? Iskweeriin rombasii kofti isaa tokko kofa sirrii ta'e yookiin paaraleelogiraamii rogootni walitti aanan walitti galoo ta'anidha. Asirraa hiikoo iskweerii irraa maal hubannaa? Iskweeriin rombasii akka ta'e, kan biraa immoo iskweeriin paaraleelogiraamii akka ta'e, akkasumas immoo iskweeriin reektaangilii akka ta'e hubanna jecha. Amalli iskweerii rombasii taasisu maali? Amalli iskweerii paaraleelogiraamii taasisu maali? Amalli iskweerii reektaangilii taasisu maali? Isa jedhu tokko tokkoon ni ilaalla. Kanaaf fakkeenyaaf iskweerii aabaa caadaa kana fudhannee ilaalle iskweerii aabaa caadaan kun rogarfeedha. Rogarfeen kun roga 4 qaba. Saarbiiwwan 2 qaba.
saarbiiwwan lama qaba. Saarbiiwwan kana lamaan qabuu fi rogoota afur qaban irratti hundaa'uudhaan amalli isaa maal akka ta'e tokko tokkoon ni ilaalla. Amaloota iskuweerii. Tokko iskuweeriin paaraleeloogiraamiidha. Amaloonni iskuweerii paaraleeloogiraamii taasisan maa inni isa jedhu tokko tokkoon ilaalla jechaadha. Iskuweerii paaraleeloogiraamii kan taasisan tokkoffaan rogootni fuullee waltarree fi walitti galoodha. Akkuma paaraleeloogiraamii rogootni walii fuullee kan iskuweeriidha waltarree fi walitti galoo waan ta'eef iskuweeriin paaraleeloogiraamiidha. Lammaffaan kofootni fuullee walitti galoodha. Akkuma kan paaraleeloogiraamii kofootni walii fuullee kan iskuweerii maalinni walitti galoodha. Inni sadaffaan saarbiiwwan bakka walqixa lamatti wal qoodu. Akkuma paaraleeloogiraamii saarbiiwwan kan iskuweeriis bakka walqixatti wal qoodu yookaan tuqaa walakkeessaa irratti wal qaxxaamuru. Kanaaf amaloonni iskuweerii kun iskuweeriin rombasii miti iskuweeriin paaraleeloogiraamii akka ta'u isa taasisee jechaan. Isa taasisee kan itti aanu amaloota iskuweerii keessaa iskuweeriin rombasiidha. Iskuweeriin rombasii akka ta'uuf maaltu taasise? Sababoonni isaa maalinni isa jedhu as jalatti ilaallaa jechaadha. Tokkoffaan saarbiiwwan iskuweerii waliif paarpendikularidha. Akkuma jalqaba laalle saarbiiwwan rombasii walii isaaniif paarpendikularidha. Yookaan digirii 90 uumuudhaan wal qaxxaamuru. Akkuma jenne saarbiiwwan iskuweeriis waliif isaaniif paarpendikularidha jechaadha. Inni lammaffaan saarbiiwwan kofa keessa darban bakka walqixatti qoodu. Akkuma jalqaba kaafne iskuweeriin fakkeenyaaf danaan kun iskuweerii yoo ta'e iskuweeriin kun iskuweerii A B C D yoo ta'e saarbii meeqa qaba iskuweeriin? 2 qaba. Tokko saarbii isa kanadha. Tokko saarbii isa kana. Saarbii jechuun yeroo darbe hiikoosaa akkuma kaafne sarara dhaabbataa vaarteeksota walitti naanne 2 wal qunnamsiisu jecha. Sarara dhaabbataa vaarteeksii kun 2 walitti naanu vaarteeksota walitti naanne kana lamaan kan wal qunnamsiisuun saarbii jennaan. Saarbiiwwan iskuweerii tuqaa walakkeessaa irratti wal qaxxaamuran walii isaaniif paarpendikularidha jenne. Kan biraa kofoota keessa darban kana bakka walqixatti qoodu. Fakkeenyaaf kofoonni keessaa iskuweerii hundi isaanii digirii 90 waan sabaraniif saarbiin iskuweerii kofa keessa darbu kana digirii meeqaan qooda? 45 digirii 45 qooda jechaadha. Kanaaf saarbiiwwan kofa keessa darban bakka walqixatti qoodu jedha. Isa kana bifa kanaatiin ilaalla. Kan biraa amalli inni sadaffaan iskuweeriin rektaangiliidha. Iskuweerii rektaangilii kan taasisan maal fa'i? Yookaan sababoonni iskuweeriin rektaangilii ta'uuf maaliif? Isa jedhu as jalatti ilaallaa jecha. Saarbiiwwan iskuweerii walitti galoodha. Akkuma kan rektaangilii saarbiiwwan iskuweeriis maalinni walitti galoodha. Kan biraa kofootni marti kofa sirriidha. Akkuma jalqaba kan rektaangilii kaafne kofootni iskuweerii hundi isaanii kofa sirrii waan ta'aniif iskuweeriin rektaangilii akka ta'u ta'ee jechaadha. Egaa barattoota walumaa galattiin barnoota keenya guyyaa har'aa kana akka kanatti yoo ilaalle walumaa galatti yaadni waliigalaa nuti har'a hubannu maal fa'isa jedhu duuba deebi'ee isin yaadachiisa. Walumaa galattiin barnoonni keenya guyyaa har'aa kun paaraleeloogiraamii fi paaraleeloogiraamota addaa kan yeroo ittiin xiyyeeffata. Paaraleeloogiraamii jechuun rogarfee cimdooliin rogoota fuulleessaa waltarree fi walitti galoo ta'an akka ta'e. Amaloonni waliigalaa paaraleeloogiraamii maal fa'aa akka ta'an tokko tokkoon ilaalleerra. Tole egaa barattoota barnoonni keenya har'aa akka kana yoo ta'e
har'a waa'ee maalii akka baranne duuba deebinee tokko tokko yoo ilaalle paaraleeloogiraamii fi paaraleeloogiraamota addaa kan jedhudha. Paaraleeloogiraamii jechuun rogarfee cimdooliin rogoota fuulleessaa waltarree fi walitti galoo ta'an fi amaloonni paaraleeloogiraamiin qabu maal fa'aa akka ta'an tokko tokkoon ilaalleerra. Itti aansuudhaan paaraleeloogiraamota addaa. Paaraleeloogiraamonni addaa eenyu fa'idha? Sababni isaan paaraleeloogiraamii addaa jedhamaniif maaliif isa jedhu tokko tokkoon kaasnee ilaalleerra. Rektaangiliin paaraleeloogiraamii addaati. Sababiin isaas maaliifi amaloota paaraleeloogiraamiin qabu hunduma isaa qabaatee dabalataan amala mataa isaa irratti waan qabuuf. Akkasuma rombasiinis paaraleeloogiraamii addaa jedhama. Sababiin isaas maaliifi amaloota yookaan ulaagaawwan paaraleeloogiraamiin guutu hunduma guutee amala mataa isaa irratti dabalataan waan qabuuf. Iskuweeriinis akkasuma paaraleeloogiraamii addaa jedhama. Sababiin isaas maaliifi amaloota paaraleeloogiraamiin qabu hunduma isaa qabaatee dabalataan amala mataa isaa irratti waan qabuuf paaraleeloogiraamii addaa jedhama jecha. Walumaa galattiin barattoota barnoonni keenya guyyaa har'aa baranne kana fakkaata. Wantoota hanga ammaatti baranne danaalee ji'oomeetirii fi safara wal qabatee gaaffilee yoo qabaattan wanti isin hin galle jiraate kitaaba keessan yeroo dubbistan bakki baay'ee isin rakkisu yoo jiraate karaa foddaa televezyiinii Afroohelzii gaaffilee keessan dhiyeessuun ni danda'ama. Akkasumas lakkoofsa bilbila dhuunfaa telegiraamii biiroo barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinnee seenuudhaan herreega kutaa 7ffaa kan jedhu galuudhaan karaa sanaan lakkoofsa bilbilaatiin gaaffii keessan dhiyeessuun ni danda'ama. Barnoota keenyaarraa asuma irratti xumurraa yeroo ittaanu rog baay'ee kan jedhu qabannee amalitti deemuutti nagaan turaa nagaa ta'a.